Dubai waggaa lama hojjette waggaa lama ja'a wayita fagaaru wagguma lama dhama Dubai hojjette Sudaanii waggaa torba qulqulluu hojjette achi kaatee immoo Beeruutiin deemtee Beeruutiinis hojjettee mana ijaarrattee manni ishii jalaa diigamee ammas mana kan biraa bitattee obboleettiin ishii gantee amma immoo kunoo hin boosikaa biyya dhuftee jechuudha. Nagaa waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii bakka jirtan hundumaatti nagaan irraa afaan isiniif haa ta'u darbaa jiraadha. Egaa baay'ee tokko nama gaddisiiste jechuudha. Baay'ee deemteetti mucattiin baay'ee hojjetteetti garuu amma waan ishee irra ga'e nama gaddisiisa. Egaa utaalloon naqabee jira laayikii naa godhaan dhiisannaan isin laayikii gochuu dinna utaalloon natti caale maalin godha reeshu maal gochuu hin danda'u silaa laayikii gootan utaalloon na dhiisa ture isintu akka na dhiisne hin barbaanne waan ta'eef bakka naa ukku isintu barbaanne. Innaa obboleettiin keessan kun jalqaba intini deemte maqaan isaa himuudha Sudaaniin Kaartuum waggaa torba qulqulluu hojjette achi booda gara biyyaa dhufte humaa tokko hin taanee fi garuu mana ijaarratteetti mana sulultaatti ijaarrattee turte. Achi maal jalaa ta'e manni ishii suni hin diigame seera ala ta'e jalaa diigame jechuudha. Achi Itoophiyaa dhuftee Sudaanii waggaa torba turtee kaatee Itoophiyaa dhuftee Itoophiyaa keessa tetteessee ta'uu fi dinnaan deebitee Dubaay deemte. Dubaayin immoo deemtee garuma waggaa lama wayiiti ji'a sadii akkas hir'ata achi hammatee hojjettee deebitee dhuftee jennaan ammas hun qabdu maa badaa miti garuu Itoophiyaa keessa erga dhuftee kaatee waggaa afur teessee mucaa tokkos deesseetti achi kaatee jireenyi ta'uu dinnaan ulfaannaani mucaa kana waggaa tokko yeroo ishiin taatu warra ishiitti kennite haadha ishiitti kennite gara Beeruutiin deemte. Beeruut immoo inni fudhata obboleettiin ishii tokko Beeruutitti ishee fudhatte hangafa ishiitti. Achi Beeruutitti ishee fudhatte Beeruutii amma tokko soo hojjetanii isheen dura dhaqxe waan ta'eef isheen sun galte. Isheen Beeruutitti fudhatte galtee isheen kun immoo jechumatti haftee hojjette jechuudha. Dura garuu obboleettii ishii qoxisuu ishii Sudaanittis fudhattee turte. Sudaan waan ta'uuf dideef deebitee galteetti isheen tokko jechuudha isheen qoxisuu ishii. Isa booda isheen immoo amma deebistee obboleettii ishii tokko immoo Beeruutitti fudhatte. Isheen duraa galte siniin jedhe isheen hangafa galtee achi duras manni ishii jalaa diigameera miti baay'ee kan intini taatetti mucaan kun baay'ee rakkatteetti. Amma mana si argeetteen ishumti Beeruutii galte obboleettiin ishee jechuudha hangafni mana qulfii kan qabalee si argee gurguratee bahuufidha namni suni kanaafuu birrii 250 ergii jetteen jennaan birrii kana aniyyuun qabu garuu ijoollee harkaas jedhee maal jedhee liqeeffadhe walitti qabeeni itti ergee jette. Achi booda birriin itti daddabalamee raga garuu isheen birrii 250 kan itti ergite malee. Achi osoma gaafattu obboleettiin ishii kuni jalaa callisuu jalqabde waa'ee manaa jechuudha. Mana qabdaa jetteeni kaate si bitameera jetteeni kaateetu jalaa callisuutti kaate. Osoma akkana jettu wikkilinnaadhaan wikkilinaa kenniteefiitudha mooti. Achi isheen akka zennaan imbaasii deemanii Beeruut jechuudha wikkilinaa irraa kaafachuu dhaqeetti. Jennaan warrichi asii wikkilinaa kaasuun kee maal faayidaa qaba? Dura iddoo sanaati maalirra akka jiru ilaalii jennaan kaatee tikkeetti kutattee dhufte. Mucattiin kun amma erga dhufte ji'a tokko reef ilaala. Amma reef ji'a tokkodha jechuudha. Obboleettiin koo nagaaddee nagantee
dhiifama godhiif jedhanii ani immoo umuriin koo hammi kun duubatti naa deebi'aayyuu erga waggaa meeqaati hunuman naannaa hunuman deema waa tokko garuu waan hin qabu waan ijaarradhe hin qabu waan hin bitadhe hin qabu lakkaa isheen manas wanti sijjammar wanti qulfiin 250 bitamu sin jiru itti dabaleensi bitaadhaan kan isheen ergisiiste iyyuuti qulfiidha kan qabalee waan ta'eef kan qabalee immoo gaduma qabaadhaan gurguramaa jettee jechuudha. Naa manni qabalee iyyuu gurguramu sijjammar manni qabalee gurguruun seera ala dhamuuti dhoskaadhaan gurguruu jechuudha. Innaa achi obboleettiin keessanii dhuftee namoonni asitti dhufu wallolanii hundi isaanii iyyuu jechuudha. Obboloonni kun wallolanii isheen kun maallaqa kee yoo barbaadde dhaqiitii amantaa isaanii ortodoksiidha. Na himadhu jechuun na kennadhu akka namni tokko waaqattiin si kenna rabbittiin si kenna rabbi naaf faradu waaqni naaf faradu akkuma jedhamu isheen immoo Gabrielitti na kennadhu jetteen. Mucatti yeroo miidiyaa irra teessee haasoftu akkana naan jettee dhumarratti jette. Achi booda dhugumaadhaan moo jedhamee miidiyaa silkii ishii dawwalanii na gaafatan dhuguma birrii ishii harkaa fuuteetti. Dhuguma haca barabbarteetti jechuudha. Na obboleettiidhaa olitti eenyuun hin amanareeyyuu jette. Isaan immoo dhiifama godhii bakka fixeettis yoo ta'e balleessiteettis yoo ta'e jedhanii jaarsummaa ta'aniitu jenna. Ani immoo umuriin koo kun hundi duubatti naa deebi'a naa dhufa umurii an amma kana tajaajilee umuriin koo dhumee naa deebi'aayyuu jette. Hin deebi'u umuriin bafitsum hin deebi'u dhugaa waaqa guyyaan har'aa kunu deebi'een dhufu yoo barbaaddan. Waggaa miti bara miti guyyittiin har'aa kunu deebi'een dhufu. Anamma guyyaa tokko jechuudha. Osoo dhuma seeraan ittiin fayyadamin ituman taa'u ijoollee faana garuu ijoollee faana nan ta'an jedha malee ijoollee baay'een ta'a. Maaf kana hojjenne sana hojjenne dhaba. Guyyaan kun akkamitti dhumeetu kana hojjetiin kana hojjechuuf hin ture sana hojjechuuf hin ture jedha. Garuu ton beekin ituma as gangashu achi gangashuu naafi faana gangaladhu guyyaan sun hin dhufu. Argitanii deebi'ee hin dhufu siniin jechuufidha. Innaa baay'ee tokko nama gaddisiisa laal umuriin shamarran keenya yeroo baay'ee akkanatti jalaa osoo as deemanii osoo achi deemanii osoo biyya tokkorra biyya tokko qayyaranii biyya tokkorra biyya tokko bakka sana akka walumatti qabee namboo qadhaadha bara iddumatti galuun qabaa manuma kan koo ta'e tokko uffee jedhee banadhee galee zanaa hidhee argadhus dhabus nyaadhus dhugus ija namaa duraa mana namaa keessaa bakka jireenya namaa keessaa bahee ofii kun jiraadha jedhaniitu osoo akka olii gaddeemanii nama dhabanii nama isaanii yaadu tokko dhabaniitu bara isaanii fixu. Malee akkoo maal hojjetu malee maa birrii kan argatu birrii koo hin ergu qallaaliin hojjetan garuu nama qaban nama ani kan shiin hojjedhaa isheefanii ijaaraa jira sheefan hojjedhaa jedhu tokko dhaban. Waaqni nama siniifaa kennu maalin jedha nama siniifaa kennu.